Magaalolee addunyaa hedduurraa dhufte, South Africa irraa, Canada irraa, Australia irraa dhufte. Har'aan tana kunoo waajjira White House duratti galfachuudhaaf qophiirra jirra. Nama tokko of keessaa godhannee White House nu seenu deemanii nu faana turaa. Injifannoon uummata Oromooti. Egaa amma eenyu deemu qaba? Amma nama of keessaa godhannee rakkoo teenya tana gartee kan irraa gartee guyyaa 3 bakkana jirraa iyyaa, gartee uummata addunyaatti iyyataa turre. Xalayaalee tana gartee an akka bitaa kiyyaatti Minisoota irraa hin fidee, bakka uummata Oromoo bu'ee as jira, gartee mootummaa gamtoomanitti akka nu dhaytuuf. Eenyu eenyu godhanne? Tole egaa, egaa nama nu ergadhaan nun jedhan irra walii gallee, jaalalama dhaqee waan jiru hundumaa dhukkubbii teenya akka gaarii keessatti nu himee, xalayaaf ta'ee barreeffamtee fi ta'a afaanis dabalee akka gaarii nu himu elemoo akka nu deemu. Ayyee, maaltu jira nu? Kanaafuu wantoota hawaasa Oromoo rakkina irra jiran hundaa'u galmee kana itti geesseetiin waan isaan natti himaniin isin